kaleessa wantan intala tokko liiftii keessatti godhe sitti meeraa'e. Maal gootiin mo'ii natti hin himne? Haa bareeddu. Baay'ee bareedda moo baay'ee sitti bareedee jira. Dhugaa dubbachuuf siin garuu sitti bareedee hin jiru. Waan tokko hin bareeddus. Maal? Anamoo? Lafatti sidiran kolkoloo. Gaggabal deere. Nan dhuuffi sayyuu malee. Caalcha deere laal ta'e. Maal godhuufi? Maal godhu? Akkoolitti naan argutu? Siini, abbaan kee haarree lama qaban turre? Maarree anaan barsiisuuf jedhee gurgure lamaan ishee. Abbaan kee garuu gowwaadha malee bassumaa. Maaliif ree maal? Harree tokko barsiisuuf fedhe harree lama gurgura? Haaloo? Yeroo hundaa sitti madeen irraan fadheemi. Feesbuukii fayyadamuu kee resumee akkasuma feesbuukii fayyadamtuu koo aadaa fi duudhaa oromoo raanfachaa jirtaa miti. Haaraan koo aadaa fi duudhaa oromoo sirriitan beekamaa taateef haa jiru. Erga akkas ta'e istiimee akkatti hoolaa qalan natti mika. Jalqaba gabaadhattee hoolaa sarchii goota. Achi hoolaa bittee galtee lafatti galtee daawuloodii goota. Achi morma isaa qabdee shoort kat goote irraa lafa buusta. Achi wantoota hin barbaachifne irraa rimuuvii goota. Hoolaa bittee galtee mana keessee morma isaa irraa guddee gogaa isaa irraa baasta jechuu keedha. Achi garaa isaa fuutee open goote. Appilikeeshinoota barbaachisne keessaa rimuuvii gootammas. Achi foon hunda isaa keessa maratattee kallaayakii goote garaa kee keessatti poostii goota jechuudha. Garaa sabandeeniyaa garaan barbaachifne keessaa baastee foon isaa filattee kan barbaadde keessaa fuutee nyaata jechuu keera. Yes yes faazar eeyyakka jechuu koodha. May you not subscribe to my channel? Subscribe, like, comment, share. God damn it, mama. I'm going to show you. Hi, Akami. Akamati, I'll see you later. Shibirre maker. Borisham. Sukara wajjin oore. Sukarri tolmuudha. Sukara kiloo afur naa kenna. Achiin afuri kaa maal? Continue. Baay'ee sitti tolaa jira mini ilma koo iddoon si fide kun. Eeyyee marree baay'ee namatti tola. Keessummeessa lallaafa tokkoo fi biiraa tokko nuuf fidime. Indee abba maaliif lallaafaa dhuddate? Achi na fuudhikaa anatu biiraa dhuga jechuu keedha. Bareedduu koo kikaanni keemee akkuma urjoota samii keessa jiraniidha. Baay'ee bareedu jechuu keedha. Maaleessa baay'ee walirraa fagaatee jira jechuu koodha malee. Maal
Totora. Stupid. Namni baay'ee si jaallatu jiraachuudhaaf hamma dhumaatti si faana. Ati diimtus ta'e yoo barbaaddes gurraatti akka jabana. Kansaa ta'uu kee ofitti hin qaanfatu fudhatee siin deema bakka bashannana. Bakka deemu hundatti tola kan kee malee hamaa kan odeessu. Jechaan si darbates onnee si madeessu. Yeroo tokko siif bilbileen jedhu deddeebisee siif bilbilaa oola. Siif bilbilee saasaa keen quufu yakka tokko malee hidhamee silkii keessa oola. Yoo sitti dallane siif dabarfata jarjaree sirreebu. Nama baay'ee si jaallatu aseera dhaabbattee tilmaamuun sindi.